Namni haraam nyaate Rabbi kadhatee du'aa'ii tiyyaan naa qeebalame jedha. رسول ربي عليه الصلاة والسلام كما الإمام مسلم في صحيحه عليه رحمة الله من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال أيها الناس يا أمة نجيب أيها الناس إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. الله gaariidha, gaarii malee hin qeebalu. Jecharraayis gocharraayis gaarii malee sirraa hin qeebalu. Irraa qaanfachuu qabdu akkas taanaan Rabbii kan waan gaarii malee sirraa hin qeebalu siin jee. Ibaadaa tanti akka malee yoo goote sirraa hin qeebalu. Ibaadaa tanti akka malee yoo goote sirraa hin qeebalu. Uffata haraam uffattee kan nama zallamtee itti bitatteen uffattee achi dhaabbattee Allahu akbar jettee maa yaqbal mink, sirraa hin qeebalamu ibaadaan akkana. Bakkuma barteen dheeyta tan adeero. Hoggaa kana rasu inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiba. Allahan gaariidha, gaarii malee hin qeebalu jee. وإن الله أمر المؤمنين بما أرسل بما أمر به المرسلين. الله أنكم مؤمن توتني أججج وما إتي نبيوت إتي نجج نوتيش إتي نوجج رسولوت سا والرئيسان إرقد وان إتي نجج مالجي يا أيها الرسل كلوا من طيبات كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. يا ergamtoottan kiyya, waan gaarii irraa nyaadhaa jeen, haraam hin nyaatina, ammoo gaarii dalagaa, ani waan isin dalaydan niin beekaa jeen. Ani waan isin dalaydan niin beeka. Duba nuti yoo kam jeetiiti itti nu ajaje? يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم nuun jee. Yaa warreen Rabbitti amantan, rusultoota sanitti ajaje bara, yaa ergamtoota kiyya, gaarii nyaadhaa, gaarii dalagaa, ani waan isin dalaydan niin beekaa jeen. Nuti yoo ummata muumintootaatiin maal jee? Yaa warreen Rabbitti amantan, waan gaarii ta'e nyaadhaa, haraamitti hin dhiyaatinaa nuun jee. ثم ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم رجلا يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه يقول يا ربي يا ربي يا ربي، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك؟ رسول ربي عليه الصلاة والسلام kan eega kana gallakkaa booda gurbaa tokko hime. Gurbaan san kamini beeytani? Isa imaltuu dheeressu. Imaltuun tun ta'a akkamiga? Hajjii dhaqa, umra godha, qaraatiif deema, imaltu kanuma bakka imaltuun isaa imaltuu gaariidhaan siin jedhe, imaltuudha heddummeessa jedhe. Osoo niif fi inni tarabbiitiif akkanatti deddeemuuti ashaas mataan isaa irratti guduraa bakka dhukkeen tabira itti baafte, dhiqachuu hin yaadatu. Gabricha Rabbiiti yaa. Nuti bar nama huccuu xurii uffatee deemu, kamudowwara isaa jimaa bichaa'eef godhee deemu kana gizeenii fi agarre, kamataan isaa akkanatti irratti dulloomuu keessa guddatee filachuu hin yaadatu. Yoo kana goote irrumaa murama. Dulloomee irratti hoggaa kana Kadir jennaan, Kadir, Kadir dhufe. Aboo Kadir, Kadir eenyuti dhiiroo? Ka eenyuti? Kadiruma abbaa ta'eetii wallaalee bar. Akkana jennaan Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gurbaa kana hime. Hajji godha, يطيل السفر jechuun imaltuu gaarii jechuu bar. Imaltuu akkanumatti asirraa Dirree Dhawaa deemi, har'a dhaqii, haajaa tan deebi'ee maarree hoottuu miti. Hajjiin irraa naftu, umraan irraa naftu, sadaqaan irraa naftu, ilmii barbaaduun irraa naftu. Hoggaa kana harka Rabbitti ol qabe, yaa Rabbii kiyya, sannaa ta'e, sannaa ta'e jaaji. Osoo akkamii? ومطعمه حرام, wanni inni nyaatu osoo haraam taatee jirtu, ومشربه حرام, wanni inni dhugu haraam, wanni inni uffatee jiru haraami. Kana bira kuti وغذي بالحرام, gaafa inni dura dhalatellee wanni ittiin dheengiyyame haraamiin dheengiyyame. فأنى يستجاب لذلك, kanaaf akkamitti du'aan kee walamtii je. Qaanfadhu kaatuba waan biraa dalagaa. Rabbi, yaa Rabbi kiyya, hin qaanfattu harka itti ol qabu? Osoo bakka inni irraa mul'adhu siin jee moo mul'atiin moo obboleeyyan? Osoo achirraa hin mul'anne kadhannaa oo kadhaan hin keebalamtuun siin jee nama akkanaatirra.